intalaa ishee wajjin haadha manaa ilmaa maatii ishee wajjin walitti naquudhaa dhufeeraa jedhe Iyesuus todha. Maa ijoollee tiksiin akkanaa warra jettan qo'aa booda sinii gala. Diinni nama tokkos warra mana keessaa hin ta'u jedhe. Warruma mana keessaatu diina tokko ta'a jedhe. Namni abbaa yookiis haadha ana caalatti jaallatu jedhe. Abbaa haadha ana caalatti jaallatu anaaf kan malee miti. Namni ilma yookiis intala ana caalatti jaallatu anaaf kan malee miti. Namni fannoo isaa isaanaaf jedhee ol fudhatu baatee ana duukaan buunee anaaf kan malee miti. Namni jireenya ofii isaatiif barbaaddatu jireenyi isa duraa hin fudhatama. Namni anaaf jedhee jireenya isaa kennu immoo isa hin argataa jedhe. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Mata duree akkas jedhu irrattan dubbadha. Yesuusin caalchifadhu. Qabadhaa. Yesuusin caalchifadhu. Kutaa kana keessatti Gooftaan Yesuus yeroo qaamaan kana jechuun foon uffatee Maariyaam durbee irraa dhalatee ergama abbaan isaa itti erge isa kana yeroo fudhatee ka'u namoonni akka qalbii geeddarataniif yaada garaa isaanii geeddaratanii gara Waaqayyootti akka deebi'aniif barsiisaaf lallaba isaa isa ijoo ture. Waa'ee jireenya bara bara barsiisaa ture. Haa ta'u malee namoota keessaa Waaqayyo nama filatee itti dhimma ba'aa ture. Kan akka bartuu Phexros, Yaaqoob, kan akka Luqaas, kan akka Maatiyos namoota 12 isaan keessaa tokko seexanni itti fayyadamtee bare malee. Kanaaf Gooftaan Yesuus boqonnaa 10 kana keessa oodatan ilaaltan yeroo isaan ajaju argina. Dhaqaa mootummaa Waaqa lallabaafaa jedhe. Kanaaf namni waa'ee koo nama tokko fuulduratti yoo dhugaa ba'e ani immoo ergamoota kumaatama fuulduratti waa'ee isaa dhugaa ba'a jechaani ture. Nama tokko fuulduratti nagane ani Waaqa akkan ta'e Gooftaa akkan ta'e nama nagane illee nan isa ganaa. Kanaaf deemee dubbatee waan baay'ee Gooftaan Yesuus biyya lafaa kana irratti nagaa fiduudha waan hin dhufe isinitti fakkaatin jedhe. Maal jechuudha kun? Warri amantii kana hin taane kana keessa hin jirre Iyesuus gaariidha naga qabeessa jettu miti kiloo wangeelli keessanii jedhe. Iyesuus nagaa fiduudhaan dhufne jedha. Isin garuu Yesuus nagaa labsa jettu jedhe. Isaan booni dhubatan. Gooftaan Yesuus nagaa nama jalaa balleessuu dhufe. Lakki maal inni ree jechinni kutaa kana keessatti bartoota isaatti namoota isa duukaa deemanitti haasa'e. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Maaliin yoo jettan biyya lafaa kana keessa kan isa amanu jira, kan isa hin amanne jira. Kan isatti jiraatu jira, kan isatti hin jiraanne jira. Amma maatiidhuma keenya keessaa fira keenya qomoo keenya kaleessa hundumti keenya achi turre waan ta'eef achii nu fide Waaqayyo. Hundi isaanii Waaqa naman. Naannoon keenya yoo qulleessine ilaalle Waaqa naman. Kanaaf Waaqayyoo warri amanan ari'atama guddaatu isaan irratti ka'aa ture. Abbaa fi mucaatu mana keessa wal lola. Abbaan Waaqa amanee mucaan Waaqa namanne taanan inni namanne sun isa amanetti goolii kaasaa jechuudha. Kanaaf nagaan mana keessa galee ture hin badaa jechuudha. Sababii Yesuusitti amananiif nama baay'eetu firarraa adda ba'e, obboleessarraa adda ba'e, maasaa isaa dhabe, dhala isaa dhabe, fira isaa dhabe. Hin ajjeefaman lubbuu isaanii kan dhaban jiru. Sababii jibbarraa kan ka'e ammayyuu amantii biraa keessa maqaan na'u. Saatii kana mucaan isaanii Yesuus kan jedhamu fudhannaan abbaan ofiidhaan Allahu Akbar jedhee ajjeesa. Namni amantii isaa jijjiire fuula Waaqayyootti diina allaati jedhamee waan amanamuuf. Kanaaf jarri har'ayyuu warra Yesuus Kiristoosin amanan yoo danda'ame otoo lafarraa fixanitti tola. Kanaaf egaa nagaa fiduudhaaf oduu hin taane manuma tokko keessa walirraa dhalatanii abbaaf haadhaan wal lola. Amma nama tokko amantaniitu abbaan manaan keessan hin amanne. Waaqayyo sinirraa gabbore malee jarroo hamuudha. Gooliitu ka'a jechuudha. Maaliif dukkanni ifan jaallatu? Iyesuus immoo ifa. Ifa ta'eetu gara keenya dhufe. Namoonni dukkana jaallatan ifan barbaadan. Kanaaf gara ifaa dhufuun hin barbaadan jechuudha. Warra ifa keessa jiran immoo karaa danda'ame ari'achuu barbaadu. Kanaaf egaa nagaa fiduudhaan dhufne. Ani nama tokko abbaa isaa wajjin intala haadha ishee wajjin haadha manaa ilmaa maatii ishee wajjin walitti naqe. Kana jechuun maali?
ኢየሱስ ንፍቱ እንዲሱት ኤርገን ንፍቱ ተ መነ ኪራስራ ኩቴራ ይዱ ኤርገን ንፍቱ ተ ለበስራ ፉዴራ መነ ስራ ፉዴራ ቀበኛ ሲከነው እንዳስራ ፉዴራ ስራ ፉዴን ለጋሪዳ ሲያጀብን ዋን እንታነ ቀየከኛ ቢድ አሞ ዋቀዮ በረኑ ፊደ መለ ሳይና ጴንጤን ረትኛተን ሐራዩ ጅሩ ወሪ ወሪ ጴንጤን ቀለኛን ጾመኛን ወይ ምስኪን ጅሩ ሆርኩሲት ሉላሉ ገሩኑ ምትልኩሲን ከናብ ሎለቱ ካጀ ነጋ ፊዱላን ከናብጋ ኢሶረን ኢኒሱ ማ ኢየሱስ ሲናጫል አሜን እንጀተኒ ሜርከከቾል ካሲ ኢየሱስ እንደናጫለ ጀዳ ክርስቲያናፍ ኩዲ ገሩ ገባ ሐርገቱስ አቡስ ቤላውስ ቁቡስ ሆልከውስ ገድቡስ ኢየሱስ ኢሳ ጫሉ ሳቤኩ ገባ ወሪ ኢየሱስ እንጫልጭፈተን የረው ሁንዱማ ሎሊ ረጅራቹ ደንዳ ነምኒ ጅቡ ደንዳ ሐል ጅቡ ደንዳ ከናፍ ጎፍታ ኢየሱስ ለኮ ሶዶም ተርበረት ነምኒ አባ ዮቂ ሳዳ ለጃለት ጃለቱሞ አናፍ መልወድ በርቱ ኮሚት ነጥ ያመኔዋን እንጅሬፍ ነሞኒ በረከና ማልጭፈቱ አኩመ ጎፍታ ኢየሱስ ዱበቴ አባ ጫልጭፈቱ አባ ፎኒ ነምኒ አባ እንጃለታ አባ ከሰንገላ ጅባ ጀቻን ጅሩ ሃዳ እንጃለታ ጂሰገልገራት ነመባቴ ወጥና ተወጋ ለመሰዲ ኦል ሐርሳ ጉርጉዳ ከነዱዋ መተመዱት ሐረዩ አደገኛም ነው ሙጫሉ ተናቢ ሃዳ ከሰኒ ኦልት ነጫለቹ ቀብዱ ነምኒ ወልዳ ከሰታ ዋየን ጃላላ ከናንገለፍታናን ኢየሱስ ዱካ ደሙን ኢትጅማ ነሞኒ ኢየሱስን ጫልጭፈተን ሃላ ከሚን ኢየሱስን መዳለን ቤኩምሳ ሳኒን ሃዳ ፈባሳኒን ኦፖሌሳ ሳኒን ቆቲዮ ሳኒን ብሪ ሳኒን ኢየሱስን መዳለን ማሊፍ ኢሳኒፍ ኢየሱስ ተጫላ አርከ ከሰው ካፈዳ ቢየገነ ከሰት በራማ ከነ ከሰት በረ ብሪ ጃላል ብሪ ነመትጫለ ጃላል ሱሲ ቢየለፋ ነመትጫለ አርከ ከገሪ ነብሲን ወለለ ባጅሩ ከሲገላሩ ጃላል ወንጌላ ጃላል አፉረ ቁልቁሉ መቃዋ ቀጅራታ ጉያ ከና ጋሴ ሲታጫሉ ዋሙ ሲታጫሉ ኢየሱስን ጫልጭፈና ኮታ ጎፍታ ኢየሱስ አከድ ነምኒ ነጫላ ጃለቱ በርቱ ኮታው እንደንደው ነምኒ ቢየን ጃለት ቶኮ ቶኮ ሲያሰ ጃለት ቶኮ ዱ ጃለት ቶኮ ሚ ጃለት ቶኮ ሄጀ ጃለት ከናም ጋበ ዱጋ ወጀቱ ጋበ ዱጋ ጅራቱ ጋበ ዱጋ ዋቄስቱ ጎሊ ዱጋ ወሩምቲ አንቲኬቲ ወረፈጎኝ ወሪ መነ ኬሳ ኢነመነ ታነን ሲጃለቱ ሰይን ሲንጃለተን ሲያርከ ይፈጅራ አርከሳኒ ዱከነ ጅራ ሲያርከ ከን ዱከነ ኦጂሳኒ ዲጉ ሲያርከራ ሃሌሉያ መቃ ኢየሱስን በረና ዋን ቢራምቲ ጃለሉምቲ ኢየሱስ ታጫል አሜን እንጀቱረ ማሊም ኢየሱስን ጫልጭፈን ቶክ ዋን እንዱማ ጫላ ዋንቴፍ ዋን እንዱማ ጫላ ከሁሉ በላይ ነው ኢየሱስ ከእውቀት በላይ ከዝና በላይ ከክብር በላይ ከሀብት በላይ ሆቦሌሳ ከጫላ ኡመመ ጫላ ቢፍቱ በው ጫላ ሁንዱ አርገሳቲን ኡመመ ከናፍ ኢየሱስ ይንጫልጭፈን ሁማ ኬኛ ይንጫልጭፈን ደንዳና ይንጫልጭፈን ሁሞዋና ይንጫልጭፈን ቤካናው ቶትትን መቲ ዋዬ ከቤካ ይንጫልጭፈን ዋን ሁንዱማ ገረራይራ ረኪነ ሲራሳሩ ገረራይራ ኡኩበ ሲሎላ ጅሩ ገረራይራ ጀሎታ ሲጠፋን በለን ገረራይራ ዋቀዮ ሁንዱማ ጫላ ይንጫላ ኢየሱስ ቡዴን ለበራ ተረቲ ቦሱ ቀነ ይንጫላ መኪና ይንጫላ ገሞ ይንጫላ ከና ቢሰ ስልቲማ ጉያ ከና ካሴ ኢየሱስን ይታጫል ኢየሱስ ኩሊ ነመጫለፍ ጋበወይን ኢየሱስ ለለበሙ ጋበወይ ኢየሱስ ዱበተሙ ኬሲ ሳይን ቦቆተ ኬሲ ሳይን ገመደ ማሊፍ መነሳረት ከሞይ ሰዋንቴፍ ነምኒ ባየን ኢየሱስ ለመፋ ጎደቴ ኢየሱስ አማራጭ ኦጂ ኦዳ ቤት ጎሩ ጎደቴ
ኢየሱስ ፓስተሪ ጫላ ኢየሱስ ራጂ ወልዳይ ጫላ ኢየሱስ ገሞ ብየ ለፋይ ጫላ ኢየሱስ ብሪያት ቀብዱን ጫላ ፍራት ቀብዱን ጫላ ሙጫተ ከጃኬት ጃለቱን ጫላ ኢየሱስ አባ ወራ ከሲ ጫላ ማርያም ያለንጀቱ ኢየሱስ ጎደኛ ከሲ ጫላ ኢየሱስ ና ጫላ ጀላ አማት ጅናትና ገረገለ ሲማልቱ ጫላ ሄዳኔ ማል ጫልቺ ፈታ ሄዳኔ መ ወር ኢየሱስ ጫልቺ ፈታ ኢየሱስ ማል ይመዳለን ሐለሳኒን ይመዳለን ሳያዛ ቡርተም ሸለቆ ሰየነጋዱ ቢሳ ኤውትና ፈከስቱ ሄደ ዋቀዮት ኤው ወጂ ወልፈካን ሄኝ ወጂ ወልመዳላደ ሜሲ ኢዶ ከለት ነው በት ዋቀዮ ረክለ ከዲ መዳልን ሐሎታል መዳልን ካንሰሪ መዳልን ዋቀዮ ሞቶ ተለፈራን መዳልን ኢሳ ወጋ ለመሰዲ ሞአኒ ቁፍ ወጋ ኩለ ኖባ የተድግደማ ቡርተማ ወረባይሬዩ ሞአኒ ዱሩ ኢሳም ቦደ ጉያን ትገዱሎ ማኒ ብየት ደበለሙ ሞቲነት ዋቀሰቶ ገሩ ሞቲ ዱዋሚቲ ሞቲ ሞቶታት ዋቀ ዱዋሚቲ ዋቀ ዋቆታት ሜ ኢየሱስ ጀናሜ ሞቲ ዱዋሚቲ ሄና ሞቲ ሞቶታት ይጀድ ኢላ ነምኒ ከነጀቱ ጉያ ከና ቃሴ ሌበሊና ፉራ ከደባላ ደባላደ ሃሌሉያ ጌታ ብቻ አይደለም ኢየሱስ ከጌቶች ጌታ ካለ ሃሌሉያ የጌቶች ጌታ የሆነ ከሁሉ በላይ የሆነ ዛሬም ሁሉም ነገር ይበልጣል ሁንዱማ ይንጫላ እዩ መከንጫላ ሲያሰብ ይላፋንጫላ ዋንቶ ቆጋባተው ኢየሱስ ተከንካይ ዮቤሎፍተ ኢየሱስ ለማፋንጎሪን ፊና ከተቆፋ አነ ከተቆፋ አባ ከተቆፋ ገሞ ከተቆፋ ሱቢ ከተቆፋ ቲቪ ማና ከተቆፋ ማሊሲ ጎዳ ኮልኮሌና ለባቲ ባዳ ፉቴ ሞቱማ ዋቃን ነግቶ ኢኒ ሲጣቡ ኢየሱስ ዱዋና ጫልቺ ፈዱ አራካሲሽ ኢየሱስ ነጫልቺ ፈዳ ጀቻይር ሄርጋ ከለላ ከለ ጎፍታን ገልገለ ማለና ሳ ጎፍታ ኮንጀ ማለን ዱበዳ ባየለን ለቤረው ኢላከና እንጀደዋን አትነ ጫልቺ ፈዱና አንጀ ሰበኮት ተቃት ለጫልቺ ፈዳና አንጀሪኘ ኦ ሲባን ከረዳ መቃ ኢየሱስን ጃለለ ኢየሱስ ዱዋን ስታጫል አማሉ ማንጀዳ ደፋርፈታ ጀቸ ከሚነኒ መቃ ከልቀም ይትጫለ በቃ ስንታጫል ሁንደ ጫለ ኢየሱስ ይመዳልን ነብየ ጀን ይመዳልን ነመተራው ኢየሱስ ከረዴማ ወይምት ኢየሱስ ነመዋደበ ዱፌሲ ከነቱምት ኢየሱስ ዋኑንዱማ ፉሊዳ ዋኑንዱማ ጉቱዳ አበጀደ ነመንከለቱ ረከጀደ አለት ነፈነም ቁበትን ቀቡ inni warra rakkataniif abbaadha warra furmaata dhabaniif inni furmaata laata ila sagalee akkasiin nagaa namoota jaalalli kootti caalaa deemut as keessa jiran haalli kan na biraan galchine oduun kan na biraan galchine argachuu dhabuun kan na biraan galchine argachuu ol kaas yoo dhuguma jaalala isaa qabaatte raajii darajeen kas hin galchine jaalalli Yesuus irraa boona sittaa caalu ማሊ ኢየሱስ ጫልጭበና ዋኑንዱማ ጫላኑ ጃለተ ዋንተ ዋኑንደ ጫላ ኢኒ ዋቅ ለመፋ ኡቱኑ ማሳንጎሪ አከመኑ ጃለተ ጉቦን ከዲኔፍ ነመማ ዋጅረ ሞቱማ ገሉዳፍ ዋጅረ ሞቱማ ዲሳ ወልዳ ከሰጡ ዱአርጋቹዳፍ ነምነማ ዋጀል ቀቤራ ዋጀል ቀብዴት የመነም አሎ ደራከች ነገልጂ ቡነቢታ ጢብሲቢታ አደራጌ ወንጌላዊ ነጎዲ ፋርፈታ ነጎዲ ለለባ ነጎዲ ዳፉማ ዋጀል ቀበ ኢየሱስ ገሩ ሂንኑ ጃለተ ቆሊ ኡፈ ኡቱ ኦማኑራን ፉዳቲን ኡቱ ኦማኑን ጋባቲን ሰንጋ ፊዲን ጀነ ሬቲ ፊዲን ጀነ ጎሩምሳ ፊዲን ጀነ ሚናን አከሲ ደቂና ቢቱ መለሲን በርባዱን ጀነ ዶክመንቲን ቀብቱ አቲ በርኖኒ ከዜሮዳ አቲ ማይሚዳ ሲምበርባዱን ጀነ ዋቀዮ እንዱማ ረሲ ጃለተ ሃሌሉያ
Mee akka keessa ol kaasaati Iyyesuus waan hundumaarra na jaallata jedhame. Ameen. Iyyesuus qotiyoodhaan duune manaan duune maqaan duune Iyyesuus anaaf si du'e. Mee of qabadhuuti itti yaadi Iyyesuus anaaf du'e jedhame. Si jaallata? Si du'eera? Mee naa ililchiifka. Innoo waan biraa sirraan barbaadu. Si jaallataaf. Akka ollaa kee mitiin. Akka abbaa faana kee miti. Isaan guyyaa lama sadii yoo fuula sitti bananati ummifatta. Abbaa baati kee si kooru si dhiisu hin duutuu jedhu yoo dhukkubsattellee amma ta'e si yaalanii gaafadhani. Kana amannaa nurraa nu fuutuu yaa Waaqayyo gubadheetti. Si dhaltee kaatee hedduu asirratti kadhati. Si dhalchee kee hedduu asirratti waama. Abbaan fooni hiriyaan fooni si wajjin nyaatee dhugeennarraa dhiigtuu sirratti calliya. Harka kee ol kaasi. Inni du'a kee didee arrallee si jaallatu Yesuus jedha. Mee harka kee raasi ani Yesuusin jaallatameera jedhi. Si jaallata Yesuus. Abbaa warraa keerra si jaallata. Jaalallee keerra si jaallata. Horii ati jaallatu caala si jaallata. Mee Yesuus jedhame. Amma nan of jaalladhu caalaa jedha. Na jaallataa jedha. Amma of jaallattu duwwaa sin jaallatu. Amma nan darajjee jaallatu miti inni na jaallatu. Jaalalli isaa oomaan hin madaalamu. Jaalala gaabbeedhamu. Utoo maanatti nu hundaa'in. Kana maaliifan Yesuus hin jaalladha. Isatu waan hundumaa caala na jaallatanis nan jaalladha. Harayuun jaallataaf hin addaggeef duuriyyee. Toon hin jaallanne nu maala sii goona. Jaallate maaliif dhufee tura dhufaatinsa jarreen alaa sana sassaatiin jaallata otoo dhufanii fayyanitti tola. Kanaaf eegaa jira. Hin jaallata Waaqayyo nama hundumaa. Hin qoodu. Namatu Waaqa biyyaaf lagaan qoodee fakkeesse malee Waaqayyo Waaqa lagaan biyyaan deeme hojjetu miti. Waaqa nama hundumaa jaallatudha. Harka kee ol kaasi. Otoo Waaqayyo goodatti sin baasin goodatti of hin baasin. Na jibbe Waaqayyoon jedhin. Na dhiise Waaqayyoon jedhin. Sirriidha namni si dhiisa. Sirriidha hiriyaan kee si dhiisa. Lama sadii wajjin hortanii daa'ima godhattee si gatee sirraa deema. Inni sin dhiibne Yesuus garuu jira. Jira Yesuus. Merga keeraas Yesuus na jaallata jedha. Si jaallata caalchifadhu. Hundumaa caala si jaallata. Maaliif Yesuus hin jaallanne? Tola nu fayyise. Namni birrii kennee fayyan jiru. Namni dandeettii mataa isaatiin fayyan jiru. Ayyaanan fayyineedha Phaawulos. Dadhabbii nuyi tokko goone hin jiru. Ofii isaatii dafqee dafqa dhiigaa buusee gaara Golgootatti ishee qajeele. Anaaf sin fayyisuudhaaf. Maalirraa nu fayyisuuf? Kaanserii dhukkuba mataarraa miti. Dhukkuba guddaa addunyaa beektota baay'ee jilbeeffachiise. Namoota baay'ee si olitti naqee cubbuurraa. Isa kanarraa nu fayyisuudhaaf dhufee waan hundumaa ta'e. Ati hin kaffalin gatii kana natu kaffalaa'e. Ati qullaan dhaabatin natu qullaa dhaabataa'e. Ati baa kanan baatin natu sii baataa'e. Hin waraanamin lakkeena sii waraanamaa'e. Lakkee ati mataa keetti dandeessee qoraatti hin baattu anatu sii baataa'e. Gochaa inni sii godheen fayyiteetta. Gochaa inni sii raawwateen waggaa 2000 kan harka kee ol kaasi. Fayyinni kunarra saara'ee siif haa dhufu. Merga keeraas raajaa namaaya. Afurri Waaqayyo akkas naan jedha. Gubaa'ee kana gidduudhaan namoota fayyisutu jira jedha. Afurri kee hin fayya. Hojiin kee hin fayya. Gaa'illi kee hin fayya. Tajaajilli kee hin fayya. Irkadhu yeroo lama ani fayyeera jedhe. Dabali ammas maqaa Yesuusin akka fayyiteetti hafsh. Ameen jedhi akka fayyiteetti hafsh. Akka hiikamteetti hafsh. Gudeelchi rakkinaa gudeelchi cubbuu sun deebi'ee sitti fe'ami. Mee galateeffadhaa isa nu fayyise. Sangaa kenninee fayyine. Doolaarii kenninee fayyine. Gubboo wayii ilaallee nu fayyisne. Gochaan darajjee fayyina isaa keessatti raawwate tokko illee hin jiru. Hinduu banasaa akkanumatti tola. Akkanumatti tola nu fayyise. Mee kadhu namni gammadu. Pheenxee sirriin hin gammada kanaaf. Gaafa waa'een kanaa lallabamu yoo bayyaan qabdu ta'e waldaa dhufuu dhiisuu qabda ture. Mee hirkadhuuti Yesuus na fayyiseera. Yaafi maqaa Yesuusin. Mee ameen. Harka isaa yookiin harka ishinaa qabi. Maqaa Yesuusin fayyiteetta jedhaane. Ameen. Nu fayyiseera dhiigisa. Nu fayyiseera araarisa.
nu fayyiseera sagaleessa, nu fayyiseera dibannisa. Kanaaf isa caalchifanna. Abbaan koo nan fayyifne cubbuurra, haati koo nan fayyifne, qabeenyi nan fayyifne, digirii nan ibaadhu nan fayyifne, warra dhallee karaa baay'ee nan fayyuudhaaf birrii kennaa yaalaa jirtan, fayyinni karaa birriin jiru, fayyinni karaa barnootaan jiru, fayyinni karaa ilma Waaqayyoo, karaa Yesuus jira. Kana lallabna kan. Kanaaf hin caalchifanna. Meetti yaadine otoo Yesuus dhufee si fayyifne eenyu si fayyisama? Birrii keeti, firaa, hiriyaa keeti, nama alaala kaawwattu. Ay obboleessa Jarmaniin qaba, Ameerikaadhaan qaba, ani fira mootiiti. Hin jiru qomoo lakkaa'uudhaan nu fayyifne Waaqayyo. Raataa kiraadiyaana baay'ee. Warri kaan guyyaan irratti dhumaara, Yihuudoonni irraa ganaa sanyii qomoo biraa lakkoofte. Ilmi Waaqayyo garuu nuun dhufee nu fayyiseera. Mee ani fayyeera jedhi. Kanaaf hin caalchifanna. Sila adaaneen waan na fayyiseef nan caalchifadha. Maal sii godhee Yesuus jettaa na jaalata, na fayyise, hunda caala Waaqa waan ta'eef maaliifan hin caalchifadhu Yesuus? Itti buddee yoo ta'e duuriyeen karaarra hin nyaatu, duuriyee miti sareen hin nyaattee quuftee bulti. Buddeen miti Yesuus kanan caalchifadhu. Maqaadhaan miti, maqaan biyya lafaa kana irratti malee achitti hin hojjetu. Harka kee ol kaase. Yaa Abbaa, guyyaa kanaa kaasee warra carroomanii sagalee kana dhaga'an, dhuguma dubbiin kun sibiraa dhufeedhanii warra fudhatan, maqaa Yesuus mana isaanii keessatti tokkoffaa ta'if. Abeet ameen hin jenneet. Amma isheen lafa kanarra jiraattutti tokkoffaa ta'if. Waan hundumaa naa caaliif. Maaliif Yesuus hin caalchifanna? Abboommi waan ta'eef anaan garaa guutuudhaan, humna guutuudhaan na jaalladhaa jedhe. Kanaaf nu ajaje. Lakki ana oo na jaallattanis oo dhiistanis homaa dhimma hin qabu hin jennu. Abboommiin jalqaba Waaqayyo dhala namaaf kenne, Waaqayyo Waaqa kee garaa kee guutuudhaan, jireenya kee guutuudhaan, qalbii kee guutuudhaan jaalladhu jedhe. Abboommiidha. Isa caalchifachuun keenya abboommiidha. Maal sii godhee Yesuus jettaa? Isatu na ajaje, isatu na caalchifadhu jedhe. Ana biratti Waaqa ormaa waaqessin isatu jedhe. Waaqa biraa bibbitamin ana duwwaadha Waaqayyo isatu jedhe. Kanaaf ani Yesuus caalchifadha warri jettan guyyaa kanaa kaasee dhuffe. Ilaa sagalee tokko naa dhufa. Harka kee ol kaase. Ilaa akkas ta'an jedha Waaqayyo. Warra na caalchifatanii barana biyya keessatti waan caaluun isaanii godhanaan jedha. Irran deebi'a inni nageenya kaanas taa'ee galeera. Adara waldaa dhufteen galiin harka kee lamaan ol kaasu. Akkas jedhii saba kootti naa himi. Warra na caalchifatanii nama lama sadii sataatan ilaa dhaggeeffadhaa. Afurri Waaqa akkanaan jedha. Yoo na caalchifatan safara gidduutti, maatii isaanii gidduutti waan isaanii ittiin beekaman waan caaluun godhaaf naan jedha. Waan caaluun sii kenna. Waan caaluun sirratti bana. Balbala caaluun sii bana. Hojii caaluun sii laadha. Hafuura caaluun sii kenna. Warri kan kooti ergichi jettu ameen. Hin kennineeli Daani'eel Waaqayyo hafuura caalu jedhama. Hafuura caalu kennee fedha. Si eebbisu itti si dabala ol kaase raajiidhas waan ta'e. Ol kaate hin amantaa. Maqaa Yesuus waan itti safara keessatti namatti hin caaltu, waldaa keessatti ittiin caaltu, waan itti akka biiftutti fagoo irratti mul'attu, waan hafuura caalu sirra haaka. Ameen jedhi. Mul'ata caalu, kakuu caalu, faarfannaa caalu. Maal ijoollee ergaan akkanaa mul'anna akkanaa amma jedhanitti ergaa gurguddaa kan caalu sitti haasaa Yesuus. Lafa kana duwwaatti of hin eegin. Otuma gajjallaatti si eeganii waan caalu sii godha. Waan caalutti miila kee baasa. Kanammoo akka ta'uu barbaadde na caalchifadhu jedha Waaqayyo. Waan caalu argachuu barbaadde taanan na caalchifadhu jedhinnaan. Caalchifadhu gooftaa. Hin caalta abbaa manaa koo, hin caalta. Hin caalta anaan. Hin caalta lubbuu koo. Caalchifadhu daraa kee. Yes. Namni Yesuus hin caaleef biyyi lafaa umaatti hin fakkaatu. Itti ajaa. Lafa isin itti ajaa ummoon teessan hin baqattu.
uffata sinitta jaa'u uffata nama sinitta jaa'u bira badaan teessan ina jaa waan ta'eef dhageesse Iyesuus jaallannaan inni kaasitta jaa ameen jedhe rakkoon bara guddaan kana asin Iyesuus asin waan biraa goone kanatti rakkanne kottu Iyesuus caalchifadhu Iyesuus waan biraa wajjin wal bukkeen qabin birriin caala jedhi aman dhukkuba koon caala gaaffii koon caala jedhi isuma naa wayya biyya lafaa dhiiseen isatti hirkadha hiriyaa koo dhiiseen mana koo dhiiseen isatti hirkadha jaalallee koo goddanyaa koo dhiiseen isatti hirkadha qotiyoo koo sangaa koo maasaa koo dhiiseen isatti hirkadha warri jettan barana biyya keessa waan caalu si eeggata maaliif Iyesuus caalchifanna waan namni hin kennine nuu kenna mee Iyesuus jedhame waan firri koon allaanne naa kennaedha innis maal ottan jireenya bara bara namni guyyaa lama sadi makiinaa sii kennuu danda'a das ogoot lafa sii kenna ati babbaan kee walgaanii kottume mucoo keenya mucaa keenya kana lafa qunnaa'e lafa sii kennu carraa wayii sii kennu carraa hojii carraa alaa hin boo'in isa kana namnuu sii kennuu danda'a yoo birrii dhabde guyyaa tokko waaqayyo waa'ee kee namatti dubbatee karaan beekamne fandii wayii sii dho'uu dandeessi namatu sii gochuu danda'a waan kollee duugadii kana badaan boo'in gooftaa Yesuus waan ollaan kee siin goon waan mootiin biyya kee siin goon waan goddanyaan kee siin goon nagaa namni sila namaan laatu eelaaraa faariyaa jireenya bara baraa namni namaan laatu harka kee ol kaafadhu akkasiin jedhu waaqayyo waan namni namaan laanne sii kenna jedha Yesuus mee ameen maabani Yesuus caalchifadhaa waan namni naan laanne naa laate waan obboleessi koo naan laanne waan waldaan kiristaanaa nuun laanne Iyesuus Kiristoos nuu laateera maan naa laate Yesuus wettan jireenya bara bara dhuman qabu bidako jireenyi ishii biyya lafa qoraattii qaba guutee jettan hidhuusaa baay'eedha oo duudee jettan qaawwaa sadii afurtu deebi'ee banama cufame gaafattan ni numa dida takka gadda takka gammachuudha biyyi lafaa kan kee miti kanaaf si qora garuu jajjabaadhu ammallee gooftaan akkana siin jedhaa jira hani biyya lafaa keessatti sin dhiisu deebi'ee tan nuba jedhee waadaa sii galeera hammayyuu garuu jaalalli koo sittaa caalu kanaaf egaa bineensatti lubbuu isaanii kennaa kan turan Iyesuus waan caalchifataniif abbaa isaanii dhiisaa kan turan qabeenya isaanii dhiisaa kan turan Iyesuustu caaleef kanaaf bartuu isaa ta'anii isa duukaa bu'aa turan namni Yesuus caaleef homaaf booddeen laal duuba isaan laal biyya lafaa keessaa dhufe sanatti hin deebi'u Iyesuus itti caala waan ta'eef namoonni mana waaqaa keessa teessanii biyya lafaaf joottan nan gadda iddoo keessaa dhuftan qariiboo keessaa dhuftan ejja keessaa dhuftan anna keessaa dhuftan achi wayya warreettan nan gadda waa'ee keessan maal obboleettii koo achi wayyu hachi iddoo raqaati iddoo si'ooli iddoo boqonnaa hin qabneedha raatii kaabraadiyaana baayya ischoo harka keessa ol kaasa namni waa isin eeggachaa jiru misti waan eeggachaa jira warreettan ittamantu maaltu si eega maaltu si eegaadha mee harka kee ol kaasi beente akka harka kee raase anaan jedhame jireenyi bara bara na eegaa jiraedha yaadiina koo jedha dhagayii jedhaani anaan jedha jireenyi bara bara na eegaa jira ameen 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 sii kadhachuun jajjira rakkinni isaa qorumsi isaa ari'atamni isaa jechi siin jedhamu jireenya biyya waaqarraa siin hanqisu meeyyaati ameen haadhaan jibbamuun abbaan jibbamuun beekumsa dhabuun biyya lafaa keessatti ari'atamuun jireenya bara baraa siin hanqisu maqaa Yesuusiin jireenya bara baraadha kanaaf jettanii hunda biratti jibbamtu garuu warri na caalchifattan jabaadha ameen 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 kanaaf jettanii warri duutan jabaadha ani achitti gatii keessan guddaan godha uffay siifaa caalu obboleettii ko sittaa caalu Yesuus jaalala isaan machaa'e hafuura isaan machaa'e sagalee isaan machaa'e merka keessa ol kaasa hafuurri waaqayyo akkas naan jedha du'a tasaa nama sadirran dabarsanaan jedha otoo hundumaa harka ol kaasa waan isaan beekanii raatii kiraadiyaa baay'ee uffadhu gooftaa
akkasnaan jedha Waaqayyo salphina ijoollee kootii dhufe ulfinattan geeddara. Nama gidduu galuu bitu as keessa jira. Waaqayyo tarkaanfii tokko hambisee galeera naan jedha waasame. Bara kanatti sirratti yaadame waan karaa hambisee. Meeyyaati ameen. Harka kee ol kaasi waan buddeen gaddaa si nyaachis. Warri walii galtu ameen. Otoo si ta'e iyyeen galateeffadha Waaqa kana. Jireenya bara baraa san nuu kenne waan namni nuun kennine nuu kenne. Dhageesse har'a ayyaana waggaa kana namarraa fuutee ittiin ooluu dandeessa. Yoo ta'u baates immoo praise God jecha Ingiliffa kee haasa'a. Haleluuyaa. Geetaa ይመስገን jecha raafuu kee yookiin misira kee waxattee oolte. Maaltu si callaqe? Inni caaloo si eegaa jira. Mee ameen jedha. Shiroo nyaatteef namaa gad hin taatu. Xibsii nyaatteef namaa ol hin taatu. Harka kee ol kaas. Garuu waa tokko sitti hima. Jaalala dachee miti jaalalli Yesuus sitti haa caalu. Jaalala birrii miti jaalalli isaa sitti haa caalu. Birriidhaa dee maqaadhaa dee nama meeqa gooftaa isaa gane. Micoodhaa jedhee micoodhamnaa Waaqas kan wajjin gate beektu. Maaliif gaafa duraayyuu micoodumaaf dhufe. Birriidhaa dhufe. Namni tokko tokko kombaashiniidha jecha gooftaa amane. Gaafa kombaashinii raftummoo isin deebi'ee biyya lafaatti. Yesuus iddoo kamitti ammami jireenya kee keessatti sadarkaa kam kennitanii beektu? Maaltu Yesuus irraa adda si baasa? Yesuus irraa maaltu adda si baasa jedhaane? Argachuu moo dhabuu jedhaane? Beeluu moo qullaa ta'uu jedhaane? Ol ka'uu moo gadi bu'uu jedhaane? Maaltu adda si baasa siin jedhaane? Gaafa jaalalli Kiristoositti caalu Phaawulos fa'i eenyutu adda na baasa jedhan? Duuta adda nan baasu, rakkinni adda nan baasu, billaan adda nan baasu jedhan. Akkamitti caalchifanna Yesuus waan sadi isinitti hima. Isa jaallachuudhaan Roomee 8:35. Isa jaallachuu bakka waan biraa hin qabnu isa jaallachuu garuu hin dandeenye. Akkattan Yesuus caalchifadhu isa jaallachuudhaan. Kanaaf jaalala isaatti homtuu adda nan baasu jedhe Phaawulos. Akkamitti caalchifanna Yesuusin? Lammaffaa fannoo isaa baachuudhaan Maatiyos 10:38 irra namni anaaf jedhee fannoo isaa anaaf jedhee baatu ol fuudhee deemu inni dhuguma na jaallata bartuu kooti. Fannoo jechuun masqalee asirra keewwannu miti na dhaggeeffadhaa ishii kana. Ishii birrii fakkaattu, ishii muka fakkaattu, goojjamii salaalee ishii dhuftu seen tokko tokko masqalii isaayyuu maajikii qaba. Masqalii dhumti isaayyuu mora qaba. Goojjamii dhufti waan taate. Fannoo inni jedhu ishii kana miti. Fannoon rakkina. Sababii Yesuus jedhanii jibbamuudha. Ari'atamuudha. Iddoo dhabuudha. Kabaja dhabuudha. Qullaa ta'uudha. Yesuus waan arge sana yoo narra ga'eeyyuu Yesuus hin buusu jedhanii fudhachuudha fannoo jechuun. Rakkinni Yesuus irra ga'e yoo sirra ga'e akka Yesuus illee ta'uu hin dandeenye. Yoo dhufellee fannoo kana hin buusu. Haala keessa rakkina keessatti sooroo meedhee fannoo kana hin buusu. Beekame jedhee fannoo kana hin buusu. Iyyoome jedhee fira dhabe jedhee fannoo kana hin buusu. Rakkina narra ga'e kana nan obsa. Qorumsa natti dhufu nan obsa jechuudha fannoo baachuun. Dhageessee fannoon isa kana. Ari'atamni yoo natti ga'e Yesuus hin buusu jechuudha. Fannoon isa kana. Yoon beela illee Yesuus hin ganu jechuudha. Maaliif jennaan Yesuusu beela'eera? Maaliif jennaan Yesuusu gaareera? Maaliif jennaan Yesuusu dheeboteera? Kanaaf homaa miti. Harka kee ol kaasi. Wanti fannoo Yesuus gaddisiisu guyyaa kanaa kaasee dhiiga hoolichaa si biraa dhaama. Ameen si biraa dhaamu. Nama baay'ee fannoo gatee yaa'aa jira. Uffata bichaa baata malee fannoo gateera. Mee nama si cinaatti garagalii fannoo baadhuu jedhaane. Namni fannoo baatu jedhaane. Nama Yesuus jaalatu jedhaane. Kanaaf gammachuudhaan du'aa turan fannoo kanatu isaan gammachiisa. Humni fannoo humna guddaa. Saarra nu biratti gatii dhabe seenaa waldaa keessatti gatii dhabe seenaa. Warra waliin beenne, warra afaan waliin beenne, warra aadaa waliin beenne tokko nu godhe. Fannoo qalbii seenaa. Habaarsa cabse. Kana cabse. Jibba cabse. Of tuulummaa cabse. Seexana salphise.
fannoo gaafa jedhamu seexanni hin jaallatu. Kanaaf akkamittan Yesuus caalchifadha? Fannoo inni si baachise baadhu, rakkina baadhu siin jedhe baadhu. Sadaffaa lubbuu keenya isaa kennuudhaan isa caalchifanna. Nama birri kennuu waan guddaa goona miti. Birri lubbuu keenya hin bitu, inni garuu lubbuu keenya bite. 10:39 namni naaf jedhee jireenya isaa kenna. Jireenya keenyatti kun lubbuudhaan. Lubbuu keenya jedhamu nu keessa hin jiru taanaan du'aa jedhamna. Lubbuun baatee du'aadha dhaqaa awwaalaa reeffaa. Lubbuu keenya Kiristoosiif kenninee isa jaalanna. Maal nuu kenna? Lubbuu nuu kennan jedhe. Kanaaf nu jaallate nuu maal kennina? Biddiruma lubbuu kennina. Nama buna sii bitee yoo caalatte aannan bittaaf. Nama shiroo si gaabbase si caalan si jaalladhaa. Ati shiroo waanuma qabduun naa bitteen immoo foonan sii bitootten si jaalladhaadhaaf. Iyesuus lubbuu sii kennee lubbuu si gaafate. Birri salphaadha. Utuu birri nu gaafatee mootummaa Waaqaa hin jallatee geeffaatu gala. Warra nu caalaa warra biraatu birrii kennee gala. በገንዘብ አይገኝም። ሞቱማው ዋቀዮ ማለቃን ይነርገም ማለቃው ዋቀዮ ነታለሉን ይሻቀለም ዮሻቀለመለ አደራጌ ዘንደባዲሳ ነሞኒ ቶኮ ማለቃን ዋቀዮ ነታለሉ በርባድ ማለቂ ደረጀ ነታለላ ራጂ ወልዳ ከገሲቶታ ወልዳ ነታለላ ምንም ችግር የለም። ባየ ማባኑ ከና ባየ ብሪ ጉዳ ከልቻ አለታ ብሪ ድግደም ኩማ ድግደም ሶዶማ ከና ማለ ዋቀዮ ጅሬኛ በረበራ ከኒ በነ ኑ ይንገመን ዋቀዮ ብሪ ሳራ ነብቻ በርባድ እኔ መስጂድና ነገረገላቴ ዋቀዮ ብሪ ከጫለ ሲበርባድ ጀዳኔ ኤርጎ ፊዱፍቴ ከኑን ሲንቡ ብሪ ከኑን ሲንቡ ልቡ ከዩ ከንቴ ተካ ከና በከምደን ኢየሱስ ጫልጂ ባዳ ልቡ ኮ ከኑ ፊዳ እንገኒናም ሸንኩን እንጭምት ሜና መስጂድና ተገረገላቴ ልቡ ከኙፍ ከንታ ተዳኔ ቶኮ Hiriyaasa nan du'a maleedhaan lubbuu koos irratti ba'a malee sin dhiisu. Lubbuu isaa fireendii isaati. An kennuuf siyaasaaf lubbuu kenna inni kaan. Haala abbaa isaaf lubbuu kenna inni kaan. Akkuma saagaleetti waan ta'eef. Dhageessanii? Adiif isin eenyuuf lubbuu kennin. Lubbuun keenya ba'uun ni ooltu miti. Keessatti duutu. Abbiidha kun eessatti lubbuun kee beesitti tola. Meena masjidinaa naa gaafadhu kan lubbuun kee eessatti baate sitti tola naayidhaan fixaan jedhaan. Waaqatti otoon hojii isaa hojjedhuu warrettan akka koo namoonni raajii otoo ta'anii natti tolaam. Hin barbaaddu maqaa Yesuusin barri kee manuma isaatti sii baa xumuramu. Ameen jedhi gaa'ii barri kee mana isaa keessatti sii baa xumuramu. barri kee harka isaarratti sii baadumu. Ameen jedhii. Shiroon nama ajjeefti. Lubbuun nama akka baalaatti harcaa jirti. Bakka hin taanetti du'aa jirti. Lubbuu keenya eenyu haa fudhatu. Amma namoota addunyaa kanarratti ganaa maqaa isaanii waamu lubbuu isaanii seexana kennan beekamtee argachuudhaaf seexana wajjin walii galanii bifti isaanii jijjiiramee warri dur mataa qajjiisa qaban amma gaanfa qabu. Eenyuuf kennan lubbuu isaanii seexanaaf siifarrameera. Gaafan jiru ankeeti borus gaafan du'e kan keetanii seexanaan 666 kan mallatteessanii ashaaraaf dhiiga isaanii kennan jiru. Ani dhugumatti mucaa seexanaati ankeeti jedhanii namni waan boru ishii fayyanneef lubbuu ishii ashaaraa ishii kennaatti. Wangeelaaf lubbuu kennuun gootummaadha malee gadummaa miti. Ulfina malee salphina miti. Guddina malee maraatummaa miti. Achuma biitti achuma biiqa warri siin jedhan guyyaa tokko waan isii godhu arguudhaaf jiru. Ati jabaadhu obboleettii koo, jabaadhu obboleessa koo, Waaqayyo galgala keenan bareecha jedheera. Merga keessa ol kaasa Iyesuus jedhama.
lubbuu koorraan si jaalladha jedhaani. Lubbuu koo jedhame si duwwaaf kenneera. Harka kee ol kaasi. Ila Phexros keessatti warri hafanuu lubbuu isaanii adaraa sattaa kennatan jedha. Maqaa Yesuusiin warri lubbuu keessan bara gadee kana keessatti adaraa itti oblaattan Waaqayyo sinin buusu jedhaayira. Sinin gulguru jedhaayira. Warri ergichi la ilaallateettu ameen. Adaraa kennadhaa jedhe Phexros. Bara dhumaa rakkina baay'ata lubbuu keessan garuu adaraatti kennaa. Adaraa lubbuu keetti kenna. Sitti kenneera. Lubbuu mana koo, lubbuu dhala koo, lubbuu hafuura koo sitti kenneera. Lubbuun kee harka isaa jira. Amma gooftaan eeyyamutti lubbuun kee karaa kam hin bahu. Gooftaan si dhiibnaan garuu gororuu feetee si jeefti. Bookee tiddee lafatti si dabala. Dhukkuma nama najjeefnetu si qabee si boqobsee si jeesi. Dhiiga qaama kee keessa jiru walitti bu'ee kontaaktii si goree dhiibba'u dhiigaa qab jedhanii galgala nagaan bultee ganama du'aa algaa irraa si kaasu. Rakkisaadha waan nama dhiibnaan si kadheettu mura. Waaqayyo bara kana mataa keetti rakkinatti fuudhee sillaate. Ameen jedhi giddeen lam sillaate. Uffay. Namni gaafa gooftaa Yesuus caalchifatu isa jalqabaa waaqatti itti gammada. Sitti gammada waan. Siifan kadha sin eebbisa harka kee bal'isi. Bara kana keessatti maqaa Yesuusiin namni sitti gaddoomaa miti, firroo sitti gaddoomaa miti sababii Yesuus baattuuf garuu garaa Waaqayyoo sitti hin gaddin. Garaa Waaqayyoo sitti haa gammadu. Yesuus hin tuffatiin. Gaafa isa caalchifattu ilaa mucaa koo siin jedha. Ilaalatti bakka sitti gammaddi maaliif Waaqayyo gooftaan gaafa si gargaaru lubbuun keetti gammaddi. Hafuurri keetti gammada. Inni sitti gammada bakka. Kuni mucaa kooti. Isheen mucaa kooti. Sitti gammada hafuurri Waaqayyo. Gaafa isa caalchifattu isatu sitti gammada. Ati sitti gammadda. Bakka. Salammaffaa namni gaafa Yesuus caalchifatu jireenya isaa keessa hafuurri Waaqaa boqota. Namni hafuura Waaqaa qabu nama Yesuus caalchifatu. Hafuurri Waaqaa si keessa mana kee keessa akka buufatoo barbaaddu isa caalchifadhu. Hafuurri Waaqayyo warra Yesuus caalchifataniif kennama. Sadaffaa namni gaafa Yesuus caalchifatu maal ta'a? Hojii Yesuus hojjeta. Isa raal. Innoo fagoodha. Arfaffaa cubbuuf seexanni fooni biyya lafaa isa hin injifatu. Nama Yesuus caalchifatu seexanni hin injifatu. Dhukkubni hin injifatu. Kaanseriin sin injifatu. Oduu sabaraa sin injifatu. Harka kee ol kaasi. Wanti si moo dachee kana irratti hoo jiraate hafuura qulqulluu duwwaa siif haa ta'u. Ameen jedhe hafuura Waaqaa duwwaa siif haa ta'u. Ilillee galata laadhamee Waaqayyoodhaaf. Isa dhumaa gaafa Yesuus hin caalchifattu jireenya bara baraatti galta. Maalittiin jedhe? Eessatti? Boolee bulbulaatti. Ameerikaatti. Ishii warri gooftaan beenne warri maajikii qabduu jiraachaa jirti. Xiyyaara yaabuun booyin